Xanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Adda keessa fuunbeektu adda irra dhaaban malee falma. Waan hin taane maaltu jira? Shakoye Akasika Orfon Marime Jirtu. Jiraache jirta atoo. Ani jiru kuteen na nyaateeti. Ayyache kasnaates gaafsa kanuma nyaatan. Oromiyaan Hacaaluu labeettee bu'aa jirti Hacaaluu. Oromiyaan maal jedhu? Oromiyaati yoo soree ko soreeti. Hacaaluu Oromiyaaf waan hin taane qabda. Waan hin taane maaltu jira? Hacaaluu Oromoon gumaa fi baasuuf maal godhu qaba yeroo ammaa? Cabsa kaaca'u. Ajee tokkummaan maali? Tokkummaanii humna tokkummaa. Hacaaluu Oromoof akka waliigalaatti maal laamtaaf? Tokkummaa yaa ilmaanii Oromoo tokkummaa. Hacaaluu atillee ajjeefamtee gumaan kee hin ba'u seete? Hacaaluu eegaa atilleen tuuti Oromoon diimee gabrummaa akkasitti neef si fakkaate? Anaatti hin fakkaanne. Ajee waggaa meeqaaf du'aa ture? Waggaa dhibbaaf du'aa turre. Hacaaluu arroo. Kunoo har'as du'e. Hacaaluu qeerroo Oromootiif maal laamtaaf? Adda keessa fuunbeektu adda irra dhaaban malee falmadhu qeerroosi. Abdiin sabaa yoomillee. Ajee naftanyaan maal Oromooti? Xanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Hardhallee diina Oromooti. Gara fuulduraattis diina Oromooti. Akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaatti. Hacaaluu warra qabsoo Oromoo irratti wareegamaniif maal jettan? Galatooma. Hacaaluu gama xumuraatti haadha ilmaan keetii haadha mana keetii maal jettan? Daadaan deessuu koo yaa bara fakkaatu narra gaasiif baha kan akka kee hin jirtu. Waa'ee siiraa takkaa fi nama nuuf himi. Waa'ee kee ibsuudhaaf an jechootan qabu yoo jirtuun an jira kanaan achi